Gaafaanis wal jifachuu hangaanu. Warra amma addunyaarraa deemee waboo hiikkachiisuudhaaf duula geggeessaa jiru. Duula geggeessan kana irratti iyyuu immoo uummanni Oromoo iyyuu nu deeggaraa nu waliin ta'a jechuudha waamicha warra godhaa jiran kan qophaa'e irratti argamtee waltajjii irra teesseetiyyuuti gaafii tokkos gaafatteetta gaafii kee sanaaf deebii quubsaa argattee dhiiftee kee ani hin beeku. Amma immoo ka Ameerikaa kaabaatti immoo kaleessuma guyyuma muraasa dura waltajjii tumsa waboo waboo deeggarsa walitti qabuudhaaf geggeeffame irratti ammas waltajjii irra teesse hirmaachaa turte. Hirmaachuu qofa miti. Ofii keetiis gumaacha kees gootee warri galmicha keessa jiranus warri immoo intarneetarra tumsa sana faana bu'aa jiranus iyyuu akka immoo tumsa kennu jajjabeessu kakaasaa turte jechuun danda'a. Kun lameen addaan walitti bu'anaaf gaafaanis wal jifachuu hangaanudha. Akkamiin wal simachiifta kana lamaanii gama kana lamaan keessatti argamuun kee tarii lamaan kana walitti fiduu yaaluurraa kan ka'e moo lamaanuu isaanaaf naa ta'a jechuudha moo ishee kanarraa mee sababa keetii wajjin. Galatoomi. Egaa si obbo Tasfaayee akka dhuunfatti si beekaa gaazexeessaa Urjii bara sagaltamii sagaltamoota keessa biyya keessatti saba isaaniitiif dhugaa saba isaanii baasuuf dhugaa Oromoo haqa Oromoo ifatti baasuudhaaf tattaafatan keessaa nama tokko akka taate sin beeka. Yeroo dheeraadha wal arguu haa baannu malee. Amma immoo yeroon si argee gaafii akka amma naa dhiyeessite kanas na gaafattu immoo xiqqoo isii nama biraa natti fakkaatte. Maaliif jennaan waltajjii ani irra oolerra mammaayisa Oromootu jira beeyta. Katika oole saani hoote jennaan ka mana oole lakkiin hoone jedhee jedhan. Waltajjiin ani irratti argame san irratti jecha amma ati jettu kana namni dubbatee hin jiru. Kun agartee burjaajessaa qabsoo Oromoo keessatti agartee hawaasa Oromoo keessatti uummata Oromoo keessatti burjaajii guddaa uuma. Waltajjii warri geggeessan sun waltajjii Oromooti. Dhimma Oromoo haasahanii waltajjii san irratti argamuun gora nama hin filachiisu, ijjannoo lama nama hin qabachiisu. Waltajjii san gubbaa irratti namni waboon haa hiikkatu jedhu jecha waboo hiikkadhu kan jedhu jecha hiikkadhu jedhu tana irra barreeffadhu naa qabadhu. Hin dubbatamne. Waltajjii sagantaa isaanii illee hordofee hin jira. Biyya isaan deeman hundattuu dhaggeeffachaan ture. Jecha akkanaa waltajjii san irratti kan dubbate namni tokko hin jiru. Gaazexeessaan akka keetii bulees dhugumatti nama saba kiyya afaan hojjedhe jedhu waan akkanaa afaan keetirraa yoo dhagahu tarii waltajjii uummataa ka'an hin dhagahin ka'ati qofti dhageette irratti yookaan obbo Baqqalaan yookaan obbo Jawaar waboon haa hukkatu jedhanii dubbatanii yoo jiraatan hin beeku. Awurooppatti hin dubbanne waltajjii an dhagaye Ameerikaatti illee waboon haa hiikkatu waan jedhu dubbanne. Kan nu dhageenye nagaya nu barbaachisa. Kan nu gaafanne waltajjiin san irratti kan ani argame Osloo dhufan kan haasaan dhimma Oromooti biyya ani keessa jiraadhu dhufan waltajjii san gubbaatti hin haasofamne kuni sumarraayin amma dhagaye. Akka nama miidiyaa tokkotti immoo waan isaan gadi bahanii namni hin dubbanne tokko gadi bahanii gaafii godhanii dhiyeessuun burjaajii guddaa hawaasa keessatti uumuudha siin jedha kun. Dhiifama hojii obbo Muktaar addaan siqtuu hin barbaanne malee qabsiisa kooyyuu barbaadaan ture. Akka jirutti kanan barreeffadhetu jira. Ofii isaaniitii waamicha kana dabarsuu utuu hin taane Awurooppaatti yeroo sana nama tokko qofaadha. Awurooppaa bakka kam? Magaalaa kam? Faransaayitti fakkaataa qabsiisa qabadhee Fakkaataa ture. miti. Hin jiru. Faransaayittis hin jenne, Jarmanittis hin jenne, Oslottis hin jenne, asittis hin jenne. Waboon haa hiikkatu hin jenne jarri. Kana dhibbarraa dhibbaan jala muree sitti hima. Waltajjii kamirrattuu Maqaa waboo waboo jedhaniitu maqaan dhoyne ijoollee san ijoollee san yeroo dubbatanuu eeggachaa dubbatan. Obbo Baqqalaan iyyuu biyya kanatti yoo dubbatu barbaachisaa yoo ta'e nuu itti makamnaadha kan isaan jedhan malee waboon haa hiikkatu kan jedhamu afaan Jawaar irraa hin baane, afaan obbo Baqqalaa irraa hin baane. Kuni burjaajessaa guddaa uummata Oromoo adda qooduuf, qabsoo Oromoo laaffisuuf, gargaarsa uummanni Oromoo amma waboof gochaa jiru balleessu, gadi xiqqeessu gaafii ka'e malee gaafii qulqulluu natti fakkaatu. Ragaa kee qabatamaan fidi. Waltajjii natti fakkaata wanti qabatamaan amma jecha kana situ fide. Jecha ani baasofnu kun uummata Oromootti faca'aa jira. Liveiidha jettee jirta. Waltajjii kanarratti jettee akka gaazexeessaa tokkotti fiduuti sirra jira malee jette jettee waltajjii irratti fiddee akka na gaafattu hin barbaadu ani. Qabsiisa koon qabsiisa hedduu waan qabu keessa na jala hodhe malee baala Hin jiru. Gaafii dhumti keetuu maal sana ilaala ture miti atuu waboo. Hin jenne inni isaan gaafiin kiyyallee sanin ilaallatu. Gaafiin kiyya nagaan karaa Itoophiyaa keessatti dhufuu hin danda'u. Isin nagaa jettu, mootummaan kun hin jigaa. Mootummaan kun yoo jige maal nu miidha? Ammayyuu du'aa jirraa, faayidaa nuun qabu. Jigee jiraate faayidaa nuun qabu jedheen amana ani akka Muktaaritti. Kan nu baasu waraana qawweedha jedheen amana jedheen gaafadhe malee waboon haa diigamu jarrillee hin jenne. Gaafiin ani gaafadhelleen, deebiin ani argadhelleen, karaan isaan nu baasa jedhaniin isaan akka yaada isaaniitti Oromoo kanatu baasa. Uummata Oromoo kana baasa. Itoophiyaan hin diigamti. Mootummaan kun hin diigamaa. Yoo diigame uummata keenyatu miidhama kan jedhu gaafiin dubbiin achirra dubbatan. Gaafiin ani gaafadhe immoo irra deebi'een, Itoophiyaan tuni yoo diigamtee ta'e yoo jiraatte rakkoon nuti argannu maaltu nurra ga'a? Duuti nurra jira, du'aa jirra, dhumaa jirra. Itoophiyaa san keessatti nagaan kabajaan jiraachuudhaaf humna qawwee liyyuu haayilii Amaaraa, liyyuu haayilii Sumaalee, liyyuu haayilii kan Tigraay hunduu Sidaamaan kan ofii qaba. Nuti immoo liyyuu haayilii mootummaadhaaf lolu, OPDOdhaaf lolee Oromoo ajjeesutu jira. Kanaaf wanni nu baasu waboo qofa. Waboo jabeessuu qofa kanan jedhee dubbadhe. Kana dubbachuun immoo ana waltajjii waboodhaaf fundraisingii guuruu irratti akka nama ejjennoo lama qabu tokkotti akkamitti wal simachiiftettee na gaafachuun sirraan eegamu beektee. Dubbiin ammatu Jawaarfaa yookiin obbo Baqqalaanfaa galataaf dhufanii waboo hiikkachiisuuf jecha jettu na gaafatte, kuni uummata Oromoo jidduutti burbaajessii uumuudha. Kan miidhu inumayyuu uummata waraana bilisummaa Oromoo biyya alaati. Harki 99 gargaaraa jira waboo biyya alaa kanatti. Harki 99 uummata kana jidduutti burjaajeessii uumu. Ragaa qabaattu fidi gabbaase hin jenne jarri. Amma yaada akkasii tukaa jedheen eegdee malee qabadheen yaaddan ture. Lakki, yaada wanni ati akka gaazexeessaa tokkotti waan tangible, waan qabatamaa ta'e fidee dhufu sirra jira, beektaa? Nafichisiisi, wanti kun susukkuumamee waan darbe waan ta'eef namni duularkaa fuudhee sukkuumaa waan tureef badaa itti yaadofne ture. Garuu Hin jiru hin jenne mati. Dhiifama naa godhi. Kana jechuu qofa. Dhiifama naa godhi, lakki, dhiifama naa godhi, ilaali. Uummatni akkana jedhee taasayaa, uummanni akkana jedhan jenne jedhan jette. Ammaati jedhanii hin jenne jarri. Waltajjiin isaan waboon haa hiikkatu itti jedhan hin jiru. Hin jenne jarri. Laal, obbo Muktaar, tiraanskraayib godhadheen jechuun jechaaf jechaan barreeffadheen qaba qopheeffanne malee kana qofa miti. Isiniyyuu asirratti akka nu tumsitanu isin gaafanna jedhamee itti dabalame waamicha. Waboon haa hiikkatu hin jenne. Isaan kan jedhan uummanni Oromoo karaa nagayaatiin nagaa nu barbaachisaa, nuti nagaan nu barbaachisaa kan jedhan Oromoo qofa odoo hin ta'in mootummaanis warri hidhates karaa nagaatti haa deebi'anidha kan isaan jedhan. Jecha kana immoo nuti akka nuun galletti gaafannee jirra, waan nuun galin malee waan namni hin jedhin fidanii haasaa akka bara 93 irraa kaasee haga 98tti irra deemu. Namoota qabsaa'oo irratti olola oofuu, gadi xiqqeessuu, hawaasa keessatti burjaajii uumuu, bu'aan inni nuu buuse dhaaba keenya Adda Bilisummaa Oromoo bakka 30tti addaan qoodee hooggantoonni bosonatti nu naqanii, waraanatti nu oofanii, nu biraa galanii har'a Itoophiyaa akka aarsan taasise jechuudha. Kuni gaafiin akkanaa waan sirraa eegamuu miti, miidiyaa keessaniifis hin tolu. Gaafii qulqulluu qabattee ragaa kee waliin fiduutu sirra ture. Barri kun akkas. Jira, jira, amma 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 Hin kanan jiru. Dhaggeeffattoota keenya kana waadaa seenu qophii itti aanutti hunda isaa barbaade akkan gadi fiduudha. Amma Waan saatiyyuu ilaalchi abba abbaa jedhama Muktaar. Waanuma tokko laan tokkichoon tokko nu dura anaaf cinaa kaa'amee si fuuldura kaa'amee akkan itti hiikuuf akka itti hiiktu garagara. Akka sana taagaa tarii malee. Amma definitionii irraa haasoftamoo hiikkaan isaa akkana fakkaata jedhaa jirtamoo? Ati bara word by word WBOn haa hiikkatu jedhanii as keessa deemanii jette. Hin jenne. Jecha kana eessaa fiddeedha gaafiin kiyya. Wanni akkasii hin jiru. Ani beektaa, ana interviewtti na fiddee waan uummata Oromoo burjaajessu tokko facaasuu barbaadda taanaan nama dogoggoraa waliin dhiyaatte. Mareen akkasii burjaaji miti, dubbii qulqulleesseetiyyuu. Akkamitti jecha hin jedhamin fiddaa jedhame jettee 100% nama gurra keetiin dhageette taate, warri bobba'e sun WBOn haa WBO hiikkachiisuuf jettee bara. Eenyu jedhe? Hin jenne jarri. Akka itti kan garagara ta'a jechaadha malee, Muktaar. Jechichi san fakkaata hin jenneem. Jechichi san afaan Oromootiin jechichi waan waraana keenya laaffisu fakkaata hin jenne matti. Jedhan jette. Hin jedhamne. Kuni wanni akkanaa Oromoo adda diiga, nurraa dhaaba. Kuni Oromoo adda diiga. Oromoo adda diiga. Qabsoo diiga. Kamiidhummoo uummata keenya yaada tokko ta'ee sitti mee bara harki 99 Waraana Bilisummaa Oromoo deeggara biyya alaa kanatti. Keessattuu qeerroon warri durii kuni jechuudha. Odoo hin ta'in qeerroon generationii ammaa kun. Kanaaf wanni akkanaa yoo uumtan, yoo haasofne, uummata Oromoo adda wanta hin jedhamin, wanta waltajjii tokko irratti hin dubbatin. Ka kana gurri kee dhagaye akkamitti wayita obbo Baqqalaan yoo dhibe nuhu itti makamnaan kun sitti dhaga'amu? Obbo Baqqalaan achi hin jiran, obbo Baqqalaan hin jiran yeroo sana. Maaliif wanti Jawaar dubbate callaan kophaatti as bahuu danda'e? Odoo Jawaar hin jedhin. Waan isaa yoo keessa deemne ilaalle, obbo Baqqalaan waltajjii kamirratti iyyuu yaada kana akka mormuutti. Jawaar illee hin jenne, obboleessi kiyya. Obbo Baqqalaa fi Jawaar nama tokko. Amma nama atakaroo nama lamaan goonu itti fufta taanaan gaafii kee kan ittaan itti fufu. Gaafii kee ka ammaatiif garuu deebiin kiyya hin jedhamne. Jawaar WBOn haa hiikkatu hin jenne. Hin jenne. Gaarii gaarii haa ta'u, maamti asirratti waan. Yaada tokkotti sii dabala kanarratti, akka gorsaatti siifuu, akka gaazexeessaatti, miidiyaa keessaniif illee. Namoota qabsaa'ota adda baasanii attaak gochuu, gadi xiqqeessuu, maqaa isaanii xureessuu yaaluun wanni nuu fide hin jiru. Bu'aan isaa maaltu ta'e? Qaaccaa, Shanee, Ibsoo, waggaa meeqa Dr. Mararaa irratti duulame? Ibsoo maali? Oromiyaadhaaf qabsaa'uudhaaf namni licensii namaa kennu hin jiru. Kana jara muleessitti. Itti aansee akka miidiyaatti waan nama araarsu, waan saba itichu, waan karaatti namatti fidu, fiduu irratti yaadu, wayita gaafattan immoo ragaa qabatamaa jette jettee barri dhagahan, generationiin kun generationii jette jettee dhaga'u miti. Waraanni Bilisummaa Oromoo har'a live viidiyoo waraabaa waraana lolu qabna nuti amma. Wanni nama soban hin jiru. Bakka natti lolame, dirree Daaroo Billiqaa, dirree Qunnii wanni jedhan hin jiru amma. Bakki Waraanni Bilisummaa Oromoo irraa lolu waraana sadarkaa haganatti jabaate uummata qabnu. Informationa gahaa waan hundaa qabna. Barri bara teknooloojiiti. Wanti waltajjii irratti Jawaar dubbate martinuu waraabamee jira. Ijjannoo isaati, yaada isaati. Biyyi tun yoo kufte nurratti kufti jenne, aan immoo kufuun isiillee jiraachuun isiillee nun fayyaduu, homaa duuti keenya itti fufee jira. Kanaaf kan nu baasu waraana keenya WBOdha jedheen itti deebise. Kanaaf waan kanarratti hojjedha.